Ameerikaa dhayxan hin sehina. Abaatumaa'ii mana iri ol seentanii handhurma teeysan dhuftanii kan biyya alaa baatanii amantii teenya akkami gaggeeyfannaa jechuun isin yaachisu hin sehina. Gaafa duree sirna dabre keeysa Arsii quba silaa wahiin dalagan kana ciranii amantii dhoorkuu dadhaban. Dhagayuu wayi dhabdanii? Harargee bahaa seennaa immoo akkan goone hunda godhanii amantii harkaa baasuu dadhaban. Afaanillee harkaa baasuu dadhaban. Arsii fi Baalees amantii fi afaanis akkasuma harkaa baasuu dadhaban. Asoof taanaan ammoo bakka amantii irraa fuudhanii jira. Bakka afaan irraa fudhatanii jira. Biyyallee immoo akka nama kiristannaa haasanitti dachiillee kiristannaa haasan. Akkasuma duuba ummanni keenya waani amantiin itti jabduu taate amantii harkaa baasu dadhaban. Amma Walloo yoo taate afaan irraa fudhatanii amantii dhoorkuu dadhaban. Gama jalaatti immoo afaan irraa fuudhuu dadhabanii amantii irraa fuudhan hogaan jiru ni beeytanii? Ni beeytaniimi? Akkasuma karaa Jimmaa kana immoo lachuu irraa fuudhuu dadhaban. Ummata keenya mi'a bil mi'atti amantiin itti jabduudha. Nama Orobbaa Ameerikaa dhaqe akkami amantii geggeeyfanna, akkami ilmaan barsiifannaa naa yaachiftu. Isin abaaduma kana dinqa kana dhufuudhaaf akkami amantii geggeeyfannaan akkami isin yaachisa? Yaachisuu ni qaba. Ilmaan keessan amma reefu armaa wanni nuu qara'an. Waan diiniyyaa ta'e guutuun nuu qara'an. Hin qaraane? Amma wanni cittee isini hafte. Anillee cittee tana hafte. Ummanni dhiiraa tokko as bahanii mahaddaan haraashii takka akka ijoolleen dubraa san ijoolleen xixiqqashoon tun qaraate sanitti nam tokko as baatanii hin qaraane laala. Dhageessanii akkaan je mana gubbaa gad tolan malee jalaa ol hin tolanii. Isin abboottiin ijoolle'ee ifii haawwan ijoolle'ee diin kana mirgaan qabna yoo jettan gantuma keessa hin jirtan, manuma keessa hin jirtan, waa takka wanni isini jijjiirame hin jirtu, ganaallee jijjiiramuuf hin jiraattu. Diin keessan mirgaan qabdanii. Isin abboottiin biyyaa, abboottiin ijoollee harkaan qabdanii. Mirgaan qabuu jiraattanii. Har'arraa kaatanii qabdanii. Haawwan hoo? Mee sagaleen isaanii ni qabdanii? Diin wajji barattanii? Isinirraa akkamii harma dhiyaachuu dhabdan bilisaan Islaamaa? Takkalleen akkamii armaa dhabamte? Faaximaan Nabii, takkaa Khadijaan faan, Aa'ishaan faan takka akkamii armaa dhabamtan? Wallaahi citteeti hafte tun dubbiini amma ka jaamtu dubbiin harki didu xiqqaan kun ka daduu dooniyaa guddoon seenu jaaniimi barakkas jaanii duuba diddaadha qabdammoo laaffifachuu qabdammoo maaliif namni tokko lama harmatti as ba'uu dhabe? Ararraa qabdanii ni jijjiirrattanii? Dhiiraan alaan ni jijjiirrattanii? Ni bartanii? Rabbii keenya ni bartanii? Nabii ni bartanii? Amantii ni bartanii? Isinirraa dhuga'a. Ballama Rabbiiti. Wa'ada Rabbiiti. Har'umarraa eegaltanii bartanii? Wallaahi billaahi tallaahi ni baranna je'ime. Wallaahi billaahi tallaahi irraahu ballama Rabbii jime. Mee harki eeysa jira? Amma harkan baafnee isin jiraatinaa laal. Dhagaya laal laal akka amma dhageessanii, namni bakka takkaniin qubadha yoo je, diiniin qubata, diin isinirraa mul'ata, wahirra nama gammachiiftan, walaakinnahu ammoo irrumina gurguddaa isin bira jira. Ilmaan keessan madarasaa ajaa'ibaa qara'aa jiran. Warra qaraa'isu kanaas ganaan itti tufuu jiran. Warra qaraa'isu kanaas ganaan utubaa 77 jechuu jiran. Dhageessanii? Ammoo isin gurguddoon kun qaceellotti ballama Rabbii seentan malee hin taane. Laal, uzriin eenyuutu uzrii qaba yoo jettan, amma biyya Kanadaa kajaan kana rakkoo adda addaatii jira. Ilmaan barsiifachuu hin danda'an. Sagaleen jaarsaa akkanuma mooyita. Dhageessanii? Laal laal. Ilmaan barsiifachuu hin danda'an. Ilmaan kana dalagaa adda addaatti godhanii, ta halkanii kophaatti godhanii, ta guyyaa kophaatti godhanii, oggu takka ilmaanii fi abbaan waliin bahuu hin danda'u, barmoota diiniyyaa barsiifachuu hin danda'u. Nama akkam jabaa yoo taate malee, hoggaanii fi barmoota fixate mootummaan mana kannaaf, intalaasitti kannan, mootummaan damoosa baasa. Xixiqqoo tanaa hubaachitti olitti biyya sanitti mootummaan damoosa baasaaf. Damoosa mootummaa qara'aati gurguddatti. Yoo guguddatee qaraatii fixe, mana mootummaan taqabbalchiisa, intala mootummaa taqabbalchiisa, amantii isaa biraa ni deema, khalaas, namni amantiinii fi inni waliin himan. Rakkoon biyya sanfaa jirti. Armafaa jiraatanii akkami amantii teenya gaggeeffanna, akkami baranna, akkami ilmaan barsiifannaan nama yaachisuun namatti hin jirree beeka. Anaa jeemoo dubbii jee? Itti jirtanii duuba? Itti hin jirtanii? Ni jijjiirrattanii? Irraa jijjiirrattanii? Gaabboleessoo isin ni bartanii? Ni bartanii? Warri isin barsiisu ni jira. Laal, wanni biraa haa haftu. Rabbii, rasuulaa fi amantii baruun waajibaa beeka. Dhageessanii? Salaatuudhaaf attaayyaadhaaf faatiyaa baruun waajibaa beeka. Islaaminaa ni dhalannee fi maqatti baafanneemi. Dhalannee fi maqaatti hin baafanne. Armaran namni waaru ni jira. Namuu ni yaa'aami. Bakka ittiin itti yaanu aakiraami. Aakiraa sun amantii tana malee dhaquu hin danda'anii bara. Amantii tanaani jannata naqan. Amantii tana dhabaa ibidda nama geessaami. Tanaafuu awwaniniin jala muree isinii dhaamu, dhageessanii? Waa baradha. Ni barattanii? Yoomirraa eegdanii barattan? Yoomirraa eegaltanii barattan? Guyyaa har'aarraa? Mee borogiraamatti qabadhaa, guyyama eegaltan? Galgala kana eegaltanii? Wadduu dalagaan qabdanii? Warri dalagaa mootummaa qabu maal gizee akkam qaba? Guyyaa aladaa fa'a qaba. Sabti fa'a qaba. Galgala qaba. Dhugaan isinirraa barbaadaa beeki amma. Duuba ni barattanii? Ni barattanii? Mee kabiirrottiin barsiiftu armaas ba'a. Achi gad deebi'aa isaanii. Kabiirri ol ka'i. Ol ka'i, dhaabbadhu. Namni kabiira ta'es kottu. Tokko nafin namni waa beeku. Akeet. Namni waa beeku tokko nafina. Ilaala, akkaan jee. Guyyaa dhageessanii. Dhageessanii? Guyyaan guyyaa du'aa'iitiimi. Du'aa'iin isinii haa taatuun ja'a. Du'aa'iin har'aa lafan buutummaas. Guyyaa da'awaatiimi. Da'awaan gurra isin haa seentuun ja'a. Wanni har'a jaan qalbumarra katabamtii beeka. Du'aa'iin lafan badduu beeka. Kabirri kan mul'atan gad dhaabbadhaa fiilootti. Fiiloo seenaa. Fiiloo seenaa isin haa arginu. Mee kabirran keessan ammanuma. Lafa birran geessan amma numa. Gohadisa, gohadisa, gohadisa. Rabbi sinaami milkeessu. Rabbi sinaami milkeessu. Ejjennoon teessan bakka haa geessu. Diin isinii haa ta'u. Duniyaan isinii haa ta'u. Diin babal'aan. Duniyaan babal'oon isinii haa taatu. Rabbi isin haa qajeelchu. Isinii haa qajeelchu. Isin haa qajeelchu. Isinii haa qajeelchu. Kabirran keessan hammana. Kabirran tokko sheekootiin hambisina. Kafalfala godhuus keessaan barbaada. Kamartaasa godhuus keessan hammata. Fiiloo dhaabbata. Lafatti illee buutan fiiloo dhaabbata. Akka namni isin arguun baanaa mana. Deemaa. Ni agartanii hey. Ni agartanii. Sheekootiin teessan hammana. Kanaaf jira isa ni jira. Ni jira. Dafaa kaameen hin dadhabsiisinaa ol kaasaadha. Kootaamee. Ee haa sheekootiin sheekootu tokko nafinaa ee. Marhaba, marhaba, marhaba. Akkaan jee sukuutan sukuuta meeusa. Balaan teessan haa ustu. Balaan teessan haa ustu. Kheyriin teessan ol haa kaatu. Ka ejjetu kheyriidhaan bakka haa ga'i. Balaan teessan dhabama haa taatu. Alladiin isinii haa ta'u. Duniyaan isinii haa taatu. Fayyaan isinii haa taatu. Aafiyaan isinii haa taatu. Dhukkubni keessan dhabama haa ta'u. Kuluskulisiin keessaa dhabama haa ta'u. Aafiyaan keessaa gubbaa haa argamu. Ka dubbatu immoo Rabbiin gaadaba haa kennu. Afaan dhiiftanii funyaaniin hin dubbatina. Oggu namni waa dubbate inkaarta fuudhanii caaluma ja'a. Maali adamni kana akka isin hin jaan. Maleekaan akka isin ajaa'ibdu. Nulleen akka isin ajaa'ibdu. Isin ummatuma bakka takkaa wajji dhufne. Haaya jabaadha. Akkaan jee na dhageessanii sheekootiin teessan tana. Tana keessa ta falfala gootu ni jirti. Ta qarxaasa gootu ni jirti. Hin dhoysina. Dhageessanii. Ta falfalaa ni jirti. Ta qarxaasaa ni jirti. Ta himtee himtu ni jirti. Tanuma Rabbiitii jira. Jala ni deemtanii. Dhuga jala ni deemtanii. Haqatti jala ni deemtanii. Irraa barattanii. Irraa barattanii. Diin irraa barattanii. Quraana irraa barattanii. Isin irraa dhuga'a. Ballama ni seentanii. Ballama Rabbiiti. Irraa qaraatanii. Wallaahi billaahi tallaahi diin keenya ni baranna ja'a. Wallaahi billaahi tallaahi amantii teenya ni baranna ja'a. Rabbii fi nabii amantii teenya ni baranna ja'a. Jara kana sheekootii tanarraa baranna ja'a. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama Rabbii ja'a. Mee harki keessan ka ballama dhugoomsu. Harki ballama dhugoomsu hammanuma. Kan hin baafne isin keessa ni jira. Ni jira ee. Haaya mee dachaasa. Mee dachaasa. Akkaan jee jammaata Islaamaa. Jammaata Islaamaa yaa warra Harargee amantii ni barannaarraa maaliif harka baasuu didda? Tokko kana dura taa'u. Abaluun jiru eeddaan sodaadha. Niin harka iyyatiyya. Wallaahi billaahi niin harka. Mee akkaan jee. Amma na dhageessanii, ilmaan keessan reefu hammam takka isin gammachiisan. Wayirratti gammanneemi, duuba gammachuun sun isinit dhagayamee akkas taanaa jecha maa harka baasuu dhabda duuba? Akkaan jee, dhageessanii, amma wani na yaamtanii bani. Du'aayii nu godhiimi. Daawaallee waa tokko gurra nu buusiidhaami. Nama nu barsiisu kanallee nu gajjabeessiimi. Duuba waanuma na yaamtaniif kana maa bacancartan? Maaltu isin keessa dhufe? Amma kaan je, dhageessanii. Rabbi baruu waajibaa beekaa. Dhageessanii. Aboo, silaan irraa gatteessanii maal na amartanii? Laal laal. Rabbiin kun akka jee, dhageessanii. Rabbiin wayi nama. Wayi nama. Wayi jinnii. Wayi halkanii guyyaa. Gaafas jiraa wayi qaba. Achi dhaabbataa wayi qaba. Isaan nu uumeemi. Isaan nu jeesaami. Jannata azaaba isa harkaa qabaami. Isa kana amannu malee ni milkooyna. Duuba isa kana haa barannuun akkamii isinii ulfaata? Maaliif harka dhabdere? Akka je laal, akka je, amma egan harka keessan hin fedhu, harreefu nu jibbisiiftan. Laal, dhagayi, akka je: فيا عجبا كيف يعصى الإله أم كيف يجهده الجاحد. Je Rabbii kana hawaa takka nurraan barbaanne kana, kan nu uumee ilmaan nuu kanne kana, hin jiruus akka jaaniin akkatti dilaawan annumaan ajaa'ibee je. Deebi'ee: وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Je amma gurra kana yoo laalle, Rabbiin keessa hin jiru. Gurruma kanaani sagalee hunda addaa beeyta. Laal, sagalee dhiiraati, ta dhalaati, ta bineensaati, ta namaatiin beeytuuni. Maal nama garsiisa achi sun? Dandeettii Rabbiin garsiisu, harka jabeenya isaan garsiisu, beekumsa isaan garsiisu. Dabri arraba kana yoo laalte hoo, amma arrabuma xiqqaa kanaatu yoo haatee baratte afaan addunyaa kana hunda dubbata. Yogguu dubbattu niyyumaanii Arabiyyaan dubbadhaan iyyatta malee, Oromoon dubbadhaan iyyatta malee, wayi garaan galcha yatta. Kuni maal nama agarsiisa? Duuba Rabbii kana baradhaadhaaf harka Rabbiin uume maa qusatta? Rabbi ni barta, Rasuula ni barta. Amma Rabbi kitti baran si himuu. Een samii uume? Een dachii uume? Een irra nu uume? Een hamma jiru irra nu jiraachise? Yogga duune een nu jeessa? Akkanuma Rabbi amananii bar. Kan gabbaran eenyu? Ka geebaran eenyu? Ka dirmachuu irra barbaadan eenyu? Ka dandee kanii waa godhii irra barbaadan eenyu? Kan waa nama godhu hoo eenyu? Kan sodaa isaatii salaatanoo? Kan sodaa isaatii soommananoo? Akkanumaa bara amantiin ka. Sodaa isaatii sagaddee, sodaa isaatii sagaddee, soommantee, sodaa isaatii sagaddee, kan hin saganne yoo jiraate hoo? Amma kaan je, dhagaya, du'aayit isiniifitti goona. Rabbi isinii haa laaffisu. Ka salaatu Rabbitti haa jabeessu. Rabbi irratti haa jabeessu. Kan hin sagannees Rabbi haa laaffisu. Ni sagaddanii, ni salaattanii. Salaata shanarreef ijoolleen armaan qaraatu. Ni sagaddanii. Isinirraa dhugaa. Wallaahi billaahi tallaahi ni saganna jiime. Irraa ballama Rabbii jiime. Mee harki hoo? Kuni oggu takka maaliif hin baafne? Kamiin nini ani maaltu naan jedhe? Akkaan jee, dhageessa. Dachaasimee. Dhagaya. Laala. Na dhageessanii. Warri Harargee. Warri Harargee na dhageessanii. Warri. Finfin maaliin jedha? Warri Bishooftuu hoo? Warri bishaananii na dhageessanii? Wanni niin isiniin jiru. Bakka ittiin isin jirtan bakka obboleeyyan keessaniiti. Miraasa abbaa keessaniiti. Miraasa Oromtichaati. Kasiimi obboleeyyan keessan kana ni dhiyeessitanii. Amantii ni mi'eessitanii. Kitaalaan Oromoon amantii sadii qabdi. Islaaminaa bal'oo qabdi. Duri guutuun siidhaa islaaminaa qaba. Minilikii harkaa fuudhe. Warra harkaa fuudhuu danda'e. Kan irree fuudhu. Dhageessanii? Sheekaaniis ammas waaqeffata qaba, kiristaana qaba. Wanni isaanii wajjin hin qabnu amantuma addaa qabna malee, jaartuma mana galtu addaa qabna malee, daa'imni nu tokko, araddaan nu tokko, miraasni nu tokko, maqaan nu tokko. Kabirriin deebiin gaadara. Kabirriin deebiin. Dhageessanii, araddaan nu takka, miraasni nu tokko, tanuma Oromiyaati, tanuma Oromooti, wajji qabna, diin addaa qabna, amantii addaa qabna, biyya wajji qabna, ammoo Oromummaa wajji qabna, maqaa wajji qabna, wal dhiheessuu qabna. Akka jiru kitaabni keenya akka jiru. Namni kee, obboleeyyan kee, amma quraanni hogga dubbatu, obboleeyyan keessan diin itti geessaa ja'an nabiyyootaan. Obboleeyyan dhalootaa jechuun Nabiyyallaa Huudi faa, Nabiyyallaa Saalii faa, nabiyyoota hunda hoggu dubbatu obboleeyyan keessanitti amantii geessaa jedha. Amantii tanatti geessitanii, obboleeyyan keessaniitti geessitanii, ifiyoonni qabattanii. Namicha tokko gaaf tokko niin amana jedhee dhufe jedhan. Dhageessanii, yoo akkas ta'anii qaanyii dhagee haga. Usaa jaamme akkasitti hoggaanii fi dhufan. Isin kabiirri akkasuma naa dhaabbadha. Yogga dhufe nama tokkoon nu amansiisii jeen ijoollee isaan lamaan. Koo sheeka si geessinaa jedhaniiti fuudhanii sheeka geessan. Sheeka tokko geessan, sheeka namni kun amantiif deema, shaadaa qabiif jedhaniin. Qaallichirra faxina akka jeen na dhageessanii. Qaallichirra faxina akka jeen, yaa sheeka, maal namicha amansiiftaami, nu sadeenuu walumaan shaadaa nuu qabi jeen. Dhageessee, nu sadeenuu silaa beekanii, silaa shaadaa beekanii, edoo amantii beekanii achi naa qabanii, wallaalaafuu sinna fidanii, walumaan nu sadeenuu nuu qabi jeen jechuudha. Amma silaa dhugan wallaalle amantiin teenya amma akkasuma buburree beeka. Dhageessanii, amantii jechuun ati nama tokko amantii ka barbaadu yoo si hagaagee yoo si dhufe shaadaa qabuuf danda'u qabda. Dadhabbii fi wallaalaa fi fuudhee sheeka geesseemi. Sunii fi nu cufti isaan waan irra hin jiranii walumaan nuu qabi jeeni beeyte. Akkas akkan taane isiniis amantii teessan qabattanii nama qajeelchisuu dandeessan. Akkasiimi qabattanii nama qajeelchisuu ni dandeessanii. Rabbi ni beeytanii, maalii ni beeytan? Nabii ni beeytanii, maalii ni beeytan? Maalii ni beeytan? Maaliini Nabi Muhammad kana beeytan? Aboo, Nabi Muhammad akkitti beekan, inni ilma namaati. Abbaan isaa Abdallaadha. Haati isaa Aaminaan tala Wahabi. Makka dhalate. Makka ama 53 taa'e. Eegasii Madiina godaane. Madiinaa ama 10 taa'e. 63 geenyaan ni du'e. Inni duuduun isaan duune. Akkana beekanii bar. Nabii ni beeytanii? Nabii ni beeytanii? Eeysa dhalate? Abbaan isaa eenyu? Haati isaa eenyu? Makka hammam takka taa'e? Eegasii eessa gale? Madiinaa hammam takka taa'e? Waliinoo maal ta'e? Achi booda akkam ta'e? Inni duudiin isaanii du'e? Diin hin du'in sun maali? Maali duuba islaaminaan sun? Amma laal gaa dadhabuun qabdan gaa. Jireenya ijoolleen teessan harma qara'u jirtii bar. Dhageessanii. Diin sun laal jette yeroo ijoolleen harmatti Rabbii hoogganamu, toohida isaa baratu, qaalii Rabbii godhu, shirkii ifirraa dhiisu, warra shirkii irraa qulqullaa'uudha jette. Mee na jalaa ja'a. Rabbii hoogganamuudha. Toohida isaa baratuudha. Shirkii ifirraa dhiisuudha. Warra shirkii irraa qulqullaa'uudha. Rabbii hoogganamuudha. Toohida isaa baratuudha. Qaalii Rabbii godhuudha. Shirkii ifirraa dhiisuudha. Warra shirkii irraa qulqullaa'uudha. Akka tokko ta'uun hin ta'uu beeka. Nama tokkootiitu akkuma amma reefu ijoolleen teessa madarasaan qaraatu akkasuma dhufee hiriyyaa isaa fudhatee, "Mee waan ijoolleen tiyya qaraate na dhageessisaa," jeen barsiisota. Akkasi gaa hiriyyaa isaa wajjin taa'anii mucaa as yaaman, "Mee maal aanse dhageessu feeta?" jedhanii, "Mee nabiyyoota irraa tokko haa maqaa naa dha'uu," jeen. Mucayyoon waan isa oduu Fir'aawna fa'aadha jeen. Abbaadhaa irra daranii alayhi salaatu wassalaam. Haya, amma ka harkan barattanii irraa harka baasuu dide. Hiiga. Fir'aawnaan alayhi salaatu wassalaam malee maaltu hafe? Allah waa cabne. Akkaan je dhageessanii. Mee nabiyyoota irraa tokko maqaa dhahi mucaa jennaan Fir'aawna qabate laata. Abbaa irra daranii alayhi salaatu wassalaamii jedhe. Isin leengadduma Harar kanaa dhuftanii, biyya diin tanaa dhuftanii, akka nama Awurooppaa Ameerika galee ka bakka seenu dhabee rakkatee amantii isaa gaggeeffachuu dadhabee fakkaachuun maalumaan jaabar. Naan qabu bar. Dhagaya, dhageessanii duniyaa harkaa ni qabdanii hin qabdaniimi? Duniyaa tanaa irra ni kadhanna, diina harkaa qabdanii diinumaa wayya ja'a. Duniyaa harkaan qabdan, diin ammoo waa xiqqoo ni qabda akkasiimi. Haya, duniyaa tanaatitti kadhanna, firraatti hin gooyina, du'aayii firraatti hin goohani, biraayis hin rafan jedhanii beeytanii. Namni adaba qabu du'aayii hoggu du'aayiin godhadha jiru du'aayii biraan rafan jedhan. Qissaa dheertuu takkaa jira, dubbadhee bakkaan ge'uu hin danda'u. Du'aayii firraatti hin goohina, du'aayii firraatti hin goohina, dhageessanii? Duniyaa, diin duniyaa qabu Rabbi isin haa kan, diin duniyaa qabu Rabbi isin haa kan, Rabbi isin haa tolchu. Keessa toleen Rabbi nama geessa, keessa isin haa tolchu, keessa isin haa tolchu. Waa warra Harargee dhufe natti hin fakkaattani, tokko tokko isin keessa jirammoo kasiimi laal. Harargeen tuni naa Harargeedhaaf kaniin hin jenne, manba'a diin jedhaniin diin biyya teenya isiniifin himaa, dhagaysu. Dura bakka ittiin inni dhufe Wallo dhufe. Gaafattiin sahabaan dhufte Wallo dhufte, Tigraayi dhufte, dhageessanii? Masjidni Usmaanii fi Ruqayyaan intalti Nabii Wallotti ijaaran amma ni jiraa bar. Biti teenya taariikhni sii jabaa bar. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam edoo addunyaa bishaan hin ijaarin isa bira jirtu, teenyata bishaan addaa ijaaran tana. Deemaa biyya Habashaa dhaqa. Biyya sunitti hin zallamamanii, biyya dhugaadhaati, deemaa achi dhaqaa je'ee. Edoo diin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Madiinaan dhufin bar biyya teenya dura dhufe. Yoo faaruuti yoo. Darajaatii naman geeyu. Wallorraa hogguu ka'e Harargee dhaqee beeytanii. Harargee eega dhaqee booda achii ka'ee Maqdashoo dhaqee beeytanii. Aslii diini barnuu dura dhageeysanii biti teenya tuni gaafa dureedhaa diiniini buluu turte. Amantii dowlaa islaaminaa torbaa jiraa bar. Biyya tana faa, Wallo faa, Wallagga faa, Harargee faa, Baale faa amantii islaamaatiin buluu turan. Amma warri biyya tanaa abbaa sadii afur lakkaawwannaan islaamumachi seenanii bar. Tanattis gammaduu hin qabnu. Waan akkanaa yaadachuu hin qabnu. Duuba tana jabeeffachuu hin qabnu. Bakka durin nu haa deebisu. Bakka duritti Rabbi nu haa deebisu. Mootummaanis gaafa raqaan arra dhufte teenya faraqaan arra nu geeyse duraan hammam takka meeratte. Nama hamma duraan meeratte hime badhaasaan qabaa farraaj. Sirna dabre keessa sirna mootummaa 300 dabre biyya tanatti. Mootummaa 300. Warri seenaa katabu haa katabuun dhabanii. Dhageessanii mootummaa 300 nama sadii keessa, Oromoo fi Amaaraa fi Tigree keessa nama 300 biyya tanarra wal dabre. Hamma kana keessa hammam takka nurraa meeratte? Laal kunoo ammas harreen fe'amtee fe'amte hamma fe'amtee wallaalte ajaa'ib. Dhageessanii hawwataa hin kijibinii. Akkas laal akka taatan faraqaa meeqa fe'amne sirna dabre hunda keessatti marraa 188. Namni marraa 188 fe'ame hammanaan fe'amee wallaaluunis harrittuma akka garan qabnee beeka. Duuba alhamdulillaahi amma gaa faraqaan nu geessee beeka. Ta dur keessaa illee faraqaa ni qabna. Walaakin takkanaatiimi maqaa jijjiirrachaati gizee gabaabaa malli gabaabaa girif girif godhaatiin deema. Yoo durillee qabaanne har'aan tana dhuga faraqaan nu geesse. Jijjiiramaa dhufe. Sirna durii wal fakkaatti. Hin fakkaattu. Jijjiirama ajaa'ibaati. Ni bilisoomne. Gaalaa hidhat ture jedha. Edoo turuu turuu turuuti guyyaa tokko hidhaa irraa hiikan. Bakkuma sun ejja jedha. Achi deemuu wallaalee. Dubamma nuti akkasi. Amma falfalli ni hiikamne. Achi hiikamne hin beeynu. Nurraa hiikamtee ni beeynaami. Mootummaa kana Rabbi haa utubu. Teenya haa godhu. Mootummaan teenya. Ta sabaa sablammootaati. Ta diinii duniyaati. Rabbi nu haa utubu. Bakkaanis nu haa gayu. Dantaa teenyaas nu haa himu. Warra dantaa fi beeku nu haa godhu. Dantaa jala qubanii firra qabanii. Warra itti jala qubee firra qabu nu haa godhu. Warra itti qabsaa'u nu hin godhin. Warra hinaafuufis nu hin godhin. Warra hojii deemu nu haa godhu. Amiin amiin. Ha hinaafu ni jira hin jiru? Ha hinaafu ni jira. Ana haa taatu hajuu ni jira. Lakki kanumarra nu haa kaayuu ja'aami. Namuu ni qoodaafiimi. Warra qooduuf Rabbi nu haa godhu. Haya kan sheekootii biyya kanatti hin deebi'a. Dhageessanii jarri ballama isinii seena. Irraa barannaa jedhanii ballama seena. Isinifii barattanii isinifii barattanii waan hafuun taane barattanii usuulu salaasaa barattanii usuulu salaasaa mee naa hima. Himuu dhabuun gaaqaa. Mukabiiran baan taa'insa akkam jedhan jedhe. Amma uummanni reefu ballama isinii seenan. Ballama isinii seenan. Haa nu barsiisanii warri qarxaasaa keessan jiru, warri falfalaa keessan jiru, amantiin isaanii nuuf taati. Jala yaana, irraa baranna, galgala irraa baranna jedhanii ni barsiiftanii. Ati meen dubbatin jarri kaan haa dubbatu. Mee isin barattanii usulu salaasaa barattanii, maalii fi maali? معرفة الله ومعرفة نبيه. Afaan keenyaan naa himaan, afaan Arabaan beeku. Rabbiin beeku. Ergamaa Rabbiin beeku. Diin Islaamaa ragaadhaan beeku. Eh? Diin Islaamaa ragaadhaan beeku. Rabbi beekuudha, nabi beekuu, amantii Islaamaa beekuu, ragaa wajji beekuu. Mee ragaa wajji tokko naa hima. إن الدين عند الله الإسلام. Eh? إن الدين عند الله الإسلام. Haya, amma kaanji dhageya, kabiirri ganama kee subiin saganne ijoollee Quraan hin barsiisu bar. Ganama ka'uu hin danda'u, ammoo akka wayii buleeniin akka har'a fayyaan qabuu galaa, amma jedhanii har'a mataa tokko ni rukkubaa galaa inni jedhaan kan dhiqatee. Kabiirri akkasii ijoollee hin barsiisu. Akkaan jedhu akka ummata kana barsiiftan ballama Rabbiiti. Namoota afaan Jarmaan maaliif na rabbashtan? Ofii ani gidduutti hin jiru. Ifachuudha bara ofii jechuudha. Akka ummata kana barsiisu, manni kun obboleeyyan keessani, abbootii teessani ni barsiiftani, Rabbi barsiiftani, nabii ni barsiiftani, amantii ni barsiiftani, isinirraa dhugaa. Wallaahi, billaahi, tallaahi barsiifna jiime. Wallaahi, billaahi, tallaahi akka barsiifnu ballama Rabbii jime. Akka Faatihaa barsiifnu. Akka attayyaata barsiifnu. Akka attayyaata barsiifnu. Ifi yoon barattu akka walirra jirtanii walin barsiiftani. Wallaahi, billaahi, tallaahi ni barannaa, ni barsiifna jime. Nurraa dhugaadha jaa. Irraa huballama Rabbii jaa. Mee harkaan madiqaa ol qaba. Ani qabin ni jira. Isin lamaan ol hin qabne laal, abbaan dhiiraa lachuu ol qabeera. Habitaacha ol qabe yoo ni jira. Ni jira. Haa, Rabbi isin haa laaffisu. Rabbi isin haa laaffisu. Akkaan je namni kun afuri je dhageessanii, رجل يدري, dhagayame, رجل يدري ويدري أنه يدري, nama tokko hawaa beeku, wahin beekaa kafif beeku ni dhageessanii, nama tokko hawaa beeku, wahin beekaa kafif beeku, namni san nama ni fayyada, jala deemii je. Amma jarri keessan kun waa ni beekaniimi, ni beekani, ni beeynaa, ofi beeku, ni beeynaaf inni beekani, wayi karafu jiru jira fi beekaniimi, jala deemtanii irraa barattan. Taakka ji kan lammaffaa, رجل يدري ولا يدري أنه يدري, wayi beekaa bar, waa takkan beekaaf hun taa'uu bar, waa takka yoo fedhe jaartii fa'aa waa gaafataa bar, waa takkan beekaaf hin taa'u, ammoo inni aalima. فهو نائم, irra hirriiba jira, dhiitaa damma isaa jaa hirriibaa qabu. Kakkasii keessani jira kan kawaa beeku, kan wayin beekaafitti hin teenye, kan wayin beekaafitti hin yaanne ni jira. Aboonni jira damma isaa sun kunoo anuu niin arka laal, qubatti hin laaddu malee niin arka. Dhagayaa, rafaan ni jira damma isaa adaraa kakkasii taakkaji lamaami kaan. رجل يدري، رجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري, هما دكم بيخ، أمو هما بيخو فنتاو، هما دكم بيخ واتكن الرهاب فنتاو، سنمو جاهلا في الرابرادي ماجي. كاكاسي كيساني جرا إسان أجاني سنين ni jira. Kunoo ni jira. Kanuma nagayaa nagayaa. Aboo isiniifin fixaamaan dhageenya. Tokko immoo rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri. Humaa takka hin beeku ammoo akka humaa hin beeynees fitti beeka. Fahuwa mustarshidun fa arshiduuhu jedhe. Qaceelchan namni akkasii ni qaceela. Qaceelchaa jedhe. Hadiisa Imaamu Ahmadii bar. Dhageessee rajulun yadrii wa yadrii annahu yadrii aalimaa jala deema. Wa rajulun yadrii walaa yadrii walaa wa rajulun laa yadrii walaa yadrii annahu laa yadrii. Maa rajulun yadrii ni beeka. Wa yadrii annahu yadri ka duraati aalima kaan rajulun yadri walaa yadri annahu yadri wayin beekaaf hin taa'u sun dammayfadhaa je hirriiba jira kunoo kanuma akka kanaati eenyuttiin harka laate laalle nam tokko kanuma akkanaati dammayfadhaa lamaami tokkommoo rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri suni hamaadha jaahila firraa bira dabra. Tokko immoo rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri kana qaceelchaa ni qaceela. Dhageessanii amma ulamaan teeysan tuni afranirraa kami? Afranirraa kan beeku kan wahiin beekaa fi beeku. Tokko kan waa beeku wahiin beekaa hafitti hin beeyneemi? Ee jarreen kun ka dammayfachuu qabdaniimi? Tokko immoo kan waa kan waa hin beeyne hin beekuudhaaf kan hin teenye kan akkasii keessa hin jiru. Tokko immoo kan waa hin beeyne ani waan beekuu ka fi beeku ka akkasii keessa ni jira. Kasiimi Rabbi haa qajeelchu. Ammaan namni biyya jiru sadi'uma jedhan dhageessanii. Tokko ka biyya jiru, tokko ka biyyaan jiru, tokko ka birraa biyyuma jiru. Ka birraa biyyuma jiru kanuma jaartiirraa horee daakuma isaa bobbo. Waa takka gurri isaan dhagayu. Tokko immoo nama biyyaan jiru. Namni biyyaan jiru nama aaqila, nama hayyuu, hamtuu biyyarraa eegu.